Volkaanoo ni beektu. Ogeeyyiin ji'oolojistii dho'iinsa volkaanoo kan uumamu sababa ho'a guddaa fi dhiibbaa cimaa keessa lafaatti argamuun kattaaleen yoo baqanii gara maagmaatti yeroo jijjiiraman jedhu. Dho'iinsa kanaanis teessuma lafa haaraa kanneen akka gaarreen, tulluuwwanii fi lafa olka'aa uumuu malu. Biyya keenyattis dho'iinsa volkaanoo naannoo Affaar dabalatee naannolee garaagaraatti mudataa tureera. Dho'iinsa volkaanoo naannoo Affaar mudate ammoo bifa jijjiirrachuun itti fufeera. Guyyaa kaleessas dho'iinsi volkaanoo kun haala duraan hin baratamneen mudachuun aara samiitti yeroo ol finiinsu mul'ateera. Dho'iinsi volkaanoo amma bakka haalli kubbii jedhamu Eertaalleerra fageenya kiiloomeetira 15 qabu irratti mudachuu Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaatti barsiisaaf qorataan barnoota ji'oolojii Dr. Asfaaw Erballoo himani. Ka'umsi volkaanoo kanas dho'iinsa volkaanoo naannichatti duraan mudataa tureen wal qabachuu mala jedhani. Raadiyeesii kanatti Eertaalli dabalatee kanaan dura waggoota dheeraaf dho'iinsi volkaanoo naannoo kanatti mudataa tureera. Dho'iinsi ammaa kunis volkaanoo kana waliin wal qabachuu mala. Kana dura dho'iinsi volkaanoo naannoo haalli kubbii jedhamu kanatti mudate akka hin beekne kan himan Dr. Asfaaw aarri mul'ate kunis ol ka'iinsa qabaachuu dubbatani. Dho'iinsi kunis lafarraa kiiloomeetira 5 hanga 10 ol ka'uun kallattii qilleensaa jiruun kibba lixaa Saawudii Arabiyaa fi Yemenitti qilleensaa. Hawaasni naannoo sanaas of eeggannoo taasisuu qabu jedhu. Dho'iinsi kun kan itti fufu yoo ta'e hawaasni naannoo sana jiraatu odeeffannoo itti fufiinsa qabu akka argatan taasisuu ni barbaachisa. Hawaasni waan addaa yoo uumame qaamolee dhimmi ilaallaturraa kallattiin waan kennamuuf hojii isaanii dilee itti fufuu akka qabus dhaaman. Dho'iinsa volkaanoo wayita mudatu argitanii beektu laata? Yaada keessa nuuf qodaa.